Loon eegusan si dhawe, fahmadillaaha, Rabbi faarsi jeen. Heeysu lam yuksir ra'saka, kan mataa keetuu sin cabsin Rabbi faarsi jeen. Laa hawla. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد، يا عباد الله، Ee, gartee darsiin tan kalee dubbadhe irratti haqa gartee gaammaan tan abbaa fi haati ilmoo irra qaban isinii himne, obboleeyyan kiyya islaamaa. Ee, gartee hamma darsii gartee gaammaan tanaa tanatti haqa ilmoon haadhaa fi abbaa irra qabdu himna. Mee obboleeyyan, na faana bu'aa, akka gaarii caqasaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، بر نبي رب راضي قال نجي: من حق الولد على الوالد، أما حق ilmoon haadha abba qabdurraa ije ثلاثة أشياء، waa sadi. إذا ولد له، hoggaa ilmoon isaa dhalate maqaa gaariitti baasu taakka. ويعلمه الكتاب، ammaasi kitaaba Rabbii barsiisuu lama. Yoonii fi aqlii qabaate deebi'een maasiis fuusisuu, gartee amma hoggaa bakka fuudhaa kee fuusisuu sadii. Dirqama ilmoon haadha abbaarraa qabdurraa hija kun nabiyyi Rabbii عليه الصلاة والسلام. وروي عن عمر رضي الله تعالى عنه، ee gurbaan tokko جاء إليه، gara isaanii dhufe yeboo, gara gartee amma Umar ibn Khattaab ni dhufe. فقال، ni jeen: إن ابني jeen, yaaboo ilmi kiyya kun هذا يعقني، barnatti caaqawe jee yaa sahaaba Umar. Duuba gaafa قال عمر رضي الله عنه، Rabbi sarraa jaalatu, Umar maal jee? Gurbaa isaa saniin maal jee? Sa'ati Rabbi sodaattoo في عقوق والدك, haadha abbaa keetitti caaqabuu Rabbi sodaattuu jeen. فإن من حق الوالد, haqa haadha abbaarraa كذا, ee gartee amma wanni kana haqa haadha abbaarraa boo jee itti keechuu. Gartee amma الابن, duuba ilmi sun jee: يا أمير المؤمنين, yaa hogganaa muuminaa, haqni ilmoodhaaf sa haadha abbaarratti jiru jennaan, amma maal jaaniin Sayyidina Umar? نعم boo, حقه عليه, illeen gartee amma haadha abbaarraa haqani qabdi jeen. Duuba haqni gartee amma ilmoon haadha abbaarraa qabdu maali jennaan, ummaa isaanii san tanaamusa qabdu fuudhuudha jeboo, tanaamusa qabdu jechuudha. يعني لا تزوج امرأة دنية, ee gartee amma intala fokkottuun fuudhin jeboo. لكي لا يكون للابن تعير بها, ee ka ilmoon gartee amma ummaa isaanii san fakkaattee fokkottuuf gartee amma ta haalan qabne taati, ummaa isaanii maraxii fuudhiif je. Hoggaa ilmi sii dhalte maqaa gaariidha ayyaami mucaasan jechuudha. ويعلمه الكتاب, diin Rabbii barsiisi je gartee ammaasiis. فقال الابن, akkasitti ilmi sun je: فوالله, Rabbiin kakadhe, وما استنجب أمي, abbaan kiyya waa ummaatii hin finne. وما هي, barsiin waan taane إلا سندية, sindiyyaa malee. اشتراها, isiin bite, ب400 درهم, diraama 400n bite. Gartee amma haallisii gartee amma hin bareenne jechuudha. Duuba maasii ولا حسن اسمي, maqaa kiyyalleen tolchine. سماني جعلا, jucalaa jeen na yaame. ذكر الخفاش, dhiira gartee amma fokkottuu jechuudha. ولا علمني, waanalleen barsiifne je. من كتاب الله آية واحدة, ee kitaaba Rabbii irraa jecha tokkollee nan barsiifne jeen. فالتفت عمر رضي الله تعالى عنه, yaa Sayyidina Umar ni gara abbaani millate. وقال, ni je: يا تقول ابني, yaa duuba ilma kiyyaatu يعقني, natti caqeetta. فقد عققته, duuba siitutti haqee jiraa jee. قبل أن يعقك, ee gartee amma sitti akka olaan duratti siitutti haqee jiraa. Mee kamitti ilma kiyyaatu nutti haqee jette jeen jechuu. قم عني, من الراس خيجين. وكان من علماء سمرقند أنه أتاه رجل, قربان فقال جي: إن ابني ضربني وأوجعني, yaaboo ilmi kiyya dhaween laalete jeen. قال je: سبحان الله je, yaaboo qulqullummaan ka Rabbiiti. والابن يضرب أباه, mee kamitti ilmoon haadha abbaa isaa dhawee laaleyse jeen. Duuba قال نعم je, ضربني وأوجعني, badheen na laayise jeen. فقال هل علمته, duuba فقال هل علمته الأدب, naamusa isa barsiiftee jee, والعلم, cilmiillee barsiiftee jeen. قال je: لا. Bar hin barsiifne. Duuba fahal allamtahu alqur'aan, sa qur'aana hin barsiifne? Qaala laa, hin barsiifne jeen. Qaala fa ayyu amalin ya'malu, mee duuba gartee amma dalagaa tam dalaga jeen. Qaala zaraa'atu jee, zaraa'atu yaa woonuma eega jeen, gartee qonnuma qotee jechuudha bar. Hayyee, qaala hal alimta li ayyi shay'in, bar sheeyi kamiif darabaka mee sila jeen. Qaala laa jeen. Qaala jee gartee amma fala'allahu hiina asba, yaa boosuma see jee, wayta la bariisifatu san watawajjaha ila zar'i, gara waan eeguu san, gara waan qotuu san gartee ammachi garagalee, amma wahuwa raakibul himaari, haala harree yaabbatee jiru, wassiiraanu beeyna yadeehi, haala halangaan harka isaatti jechuu, gartee gamma ulee, wal kalbu min khalfii, haala sareen gartee gamma odduu duuba isaatti heen, وهو لا يحسن القرآن، بل إن قرآن قرتي قام إن تلچني جي، فتعرضت له وتعرضت له، بل إسا درني دفتي جي، في ذلك الوقت يرو سنت بقرت، فظن أنك، بل إن سيسي بقرة اللون سيهت ما كستي يا بو ضربك جين سدوي. Gartee amma loon eegusan seetu bas sidhawe jeen, loon eegusan see sidhawe. Fahmadillah, rabbi faarsi jeen, haysu lam yuksir ra'saka, kan mataa keetuu sin cabsin rabbi faarsi jeen. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Duraani naamusan barsiisini. Gartee amma loon eegu barsiiftee loon san see sidhawe, kan mataa keetuu si cabsee sin bashaysin rabbi faarsi jeen jechuu. Haa yaa obboleeyyan islaamaa, wanni jennu maali? Hoggaa fuutaniis jaartii fuutan san lammii irraa fuutan laalladhaa, ta shanyiin isii bareedduu, ta nasabni isii bareedduu, ta ilmoo warra naamusa qabuu laalaa filadhaa jechuudha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yokka sobatti yoo haadhaas maratuu fi baatte, yoo maqaas maratuu fi baatte, yoo diin kana marattee barsiisuu fi baatte, yoo naamusa islaamaa barsiisuu baatte, ilmoon deebiteetuma akka harre sirooyti jechuudha. وعن ثابت البناني رضي الله تعالى عنه قال روي، يا بوني odeeffame، gurbaan tokko كان يضرب أباه، bara abbaa isaa kadhoote، في موضع، bootaa tokko keessatti. فقيل له، barsaan ijaame، ما هذا، maali kun? Ayyee duba فقال الأب خلوا عنه، mee isan irraa achi lakkisaa jeen. Gartee إني كنت، yaa booniin ta'e، نضرب أبي، barka abbaa kiyya dhawunte، في هذا الموضع، bootaa tana keessatti، وابتليت بابني، ilma kiyyaan immoo kormee، يضربني، bar ilmi kiyya bar na dhawaaje، في هذا الموضع، bootaa san keessa na dhawaje, bootumaan abbaatti cafaqe san keessatti gartee amma ilmi kiyyaas na cafaqu jira je. لا حول، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. روى الشعبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال je, gartee amma رحم الله والدا، haadha abbaaf rabbi rahmataa godhu, haadha abbaan sun، أعان ولده، ka ilmoo isaa gargaare، على بره، yaa toltuu isaa irratti، يعني itti fedhe، لا يأمره بأمر، barka gartee gamma isa marin waan gartee gamma inni irraa sodaatu tokka deebi'eetti dilaa'uu jechuu. Warra haadha abbaa fi khaddamu rabbi nu haa godhu. Deebisii warra gartee gamma ilmoonis haqa haadha abbaarra ni qabdi. Ijoollee teessan barsiisaa obboleeyyan, rabbi kheyrii hunda isinii haa laaffisu. Diin islaamaa kana barachuu isinii haa laaffisu, baratanii dalaguu isinii haa laaffisu. Obboleeyyan kiyya, shayxaana rabbi isinirraa hedhu. Garte hamma baatii araaramaa tana keessa warra nagayaan kheyrii carraaqatu rabbi isinaa godhu. Obboleeyyan kiyya, diinii duniyaa isinii haa laaffisu, balaa diinii duniyaa ta bitaa, ta mirgaa, ta sanyii rabbi isinirraa haa qabu. Waan feetan isinii haa kannu, waan kheyrii isinii qaba. Duba obboleeyyan kiyya, warri akkasuma gartee qaama biyyaa bahees jiruus nagayaan dalagatee warra biyya galu rabbi isin haa godhu. Akkasitti du'aa ita rabbi nu haa qeebalu. Har'aaf gorsa keenya asumarra dhaabna, obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala hangaan boru yoo rabbiin fedhe qophii biraatiin gartee qaama isinii deebutti. Nagayaan naa tura, obboleeyyan kiyya. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.